Kanaadaa keessa magaazii naqattee edaa kana bultiiti. Si galee amma immoo maal jetti? Gara jaarsa kiyyaa waliin jiraachuu barbaada. Salphinni bakka salphinni kaa maal godha? Salphinni gaabbiin fuudhu. Jaarsa wala kiyya waliin jiraachuu barbaada. Na galchaa gara jaarsa kiyyaa. Kara jaarsa kiyyaa na deebisa. Ani jaarsa kiyyaan gara gara bahee jiraachuu hin danda'u. Warra musliimaa baay'ee isin ajaa'ibe. Amantaa musliimaa keessa bahee, amantaa musliimaa keessa dhufi hudduu nama agarsiisi ka jedhu jira. Amantaa biraa irraa dhufte, maalii biraa irraa dhufte? Haay, amantaa kiristaanaa keessa ka hudduu nama agarsiisi jedhu jira. Ha? Amantaa kiristaanaa keessa ka hudduu nama agarsiisu jedhu, amantaa kiristaanaa keessa yoo amantaa musliimaa seente hudduu nama agarsiisi ka jedhu jira. Ha? Ka akkas jedhu jira. Yaada ofii miira keessa gala. Kiristaana meeqa miira keessa galaa oola? Oromoo meeqa miira keessa galaa oola? Haay, waan akkanaa nurraa dhaaba. Amantaa keessa, amantaa keessan kana warri musliimaa bakka isin hin beeknetti isin arge, si nuuyyuu bakka isin eeyne si agarre. Bakka ati ammoo bakka isin nun eeyneemi, nuti ammoo bakka isin eeyne si agarreeyye. Bakka ati hudduu nama agarsiiftaa miti, qaama keetuu miti, fuula keetuu nama biraatti agarsiiftatti isin agarre. Haay, amantaa kiristaanaa keessa ka hudduu agarsiisi jedhu hin jiru. Amantaa musliimaa keessa ka hudduu agarsiisi jedhu hin jiru. Haay, amantaa teen maqaa balleessaa raayyuu bara. Hudduu agarsiisi, namuyyuu amantaa biraa keessaa dhufee asitti gaafa hudduu agarsiise. Amantaa biraa irraa dhufte. Amantaa biraa irraa dhufte, hin tuqinaa. Amantaa kiristaanaa ta'ee amantaa musliimaa ta'ee tokkuma. Abbaan waan hordofu rabbitu irraa gaafata. Amantaa kiristaanaa ta'ee amantaa musliimaa, wanna itti amantu kalaas eega itti amante siif amantaa ta'eeti. Dhagatti amani, mukatti amani, fardatti amani, harreetti amani, lukkutti amani, amantaa ta'eeti, kalaas sii kabajamuu qabdi. Kan irraa si gaafatu rabbi. Yoo danda'e sitti himu, karaan sun sirrii miti jedhee sitti himuudha malee ittiin si arrabsuu hin qabu amantaa. Amantaa kiristaanaa keessa gaafa teettu, fakkeenya amantaa kiristaanaa keessa yoo teettu hudduu agarsiisi jedha amantaan kiristaanaa jira kenna. Ijoolleen kiristaanaa warra jala jirtan, amantaan kiristaanaa hudduu nama agarsiisi jedha. Hin jedha. Ka musliimaallee akkas hin jedhu. Hudduu nama agarsiisi hin jedhu. Keef waan akkanaa kana gidee hunda shuk shuk wal jala jettanii hudduu wal jala qabdanii amantaa biraa keessaa dhufte, amantaa biraa keessaa dhufte. Haay, amantaa kiristaanaa keessa taa'ee hudduu nama agarsiisi ka jedhu hin jiru. Amantaa musliimaa keessas hin jiru. Ufii ufiitii itti dhaqattee jechuudha. Odoon musliima ta'uu baadhee jedhaa jirti mucattiin jedhan live banatanii. Deema achi deebi. Haay, deema achi deebi, mee akkasi dhiifnu argina Oromoodhaati. Yoo achi deebitellee hudduu boonii gabba jenneetuma haasoyna jechuudha. Nama beeynu agarraan hudduu ebaluu gabba jenneetuma haasoyna jechuudha. Waay, haay. Dantaa mataa keetii amante malee dantaa uummata musliimaa amante? Dantaa mataa keetii. Ibiddarraa uf bituuf. Karaa jaannamirraa uf bituuf amante jechuudha. So kanaaf gizee hunda amantaa kiristaa, amantaa keessaas baate amantaa biraa seente. Amantaan hundaafuu amantaadha. Amantaan kabaja qaba. Amantaa amantaan hin daldalina. Yoo hudduun dhufte waa'ee amantaa. Yoo wanni biraa dhufe waa'ee amantaa. Amantaa kana hin dhiiftan isin waa'ee amantaatiin maa daldaltan? Lafa kaaya. Mucattiin baalaydee hudduu agarsiifte, ee baalaydee hudduu agarsiifte. Halaqee dhumate dubbiin. Maaltu amantaa geesse? Jaartii sheekaati, jaartii sheekaati. Jaartii ustaazaati, jaartii ustaazaati. Hudduu jalaa laalanii jalaa laalan. Sin fedhu jetteeni, sin fedhu jetteen. Seenaa tana naa wayya jetteen. Har'a ammoo maal jetti? Oromoo na gargaaraan, jaarsa kiyya waliin jiraachuu barbaada. Ani warri musliimaa bakka isin hin eeynetti isin arge hin dadhe. Waa hunda gatee, maalii gatee akkas ta'ee maalii gatee. Hoy, nutuyyuu asii deemi qaadii qoree bira dhaqee hudduu agarsiisi hin jedhe. Nuti warri musliimaa hudduu agarsiisi hin jenne. Haayi, hudduu agarsiisi hin jenne nuti warri musliimaa. Jennee nuti. Warri kiristaanaa hudduu agarsiisee achi keessa seenii siin jedhe. Deem amantaa musliimaa keessa dhaqii hudduu agarsiisi siin jedhe. Dantaa mataa keetiiti jechuun. Maal waanuma amantaa kana wali shuk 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 gootan gidee hunda. Dhugaa walitti himaa jiraadha achi. Bushtii hulla. Dhugaa rabbi. Waan nama aarsuu jechuudha. Gabbaate kalaas hin jenne jechuudha. Amantaan musliimaa ka hudduu agarsiisee jedhu hin jiru. Amantaan kiristaanaa ka hudduu agarsiisee jedhu hin jiru. Paayipalii irra illee agartu jechuudha. Si galee soo kanaaf amantaa walitti hin laaqina. Namni baa ofii baala gate mataa ofiitiif. Namni durriyyoome mataa ofiitiif. Ka qajeelellee mataa ofiitiif. Ka karaa rabbii deemellee mataa ofiitiif. Ka karaa amantaa biraa deemellee mataa ofiitiif dhumatee jira jechuudha. Kanaaf ammoo sababtanii ergamaa wayiitiin waraabe asili duubaan jira, hafarson duubaan jira, warri arsii akkasii, harargeen dammaqa. Barri sun dabre. Barri arusiin akkana jette, arsiin akkana jette, harargeetti ergite, harargee dammaqaa jedhan sun dabre. Habiibi, hudduu fi dantaa isii argisiifte. Nuti fi harargeen obbolaa, obboleeyyan, Oromoo kutaa kamiifuu obboleeyyan. Hudduu isii irraa harargeen masuulaa miti. Haay. Maal yaa rabbi, warra dhalaa amantaa biraa keessaa dhuftellee salphisii. Yaa rabbi, yoo qajeele qajeelchii, salphisii. Maal goona nuti? Dantaa kee galfatuu didde. Galfadhu yoo ishee katatte mallaqa dheengadda si gargaarree si galchine dhee Mubaarak Musammaa fide amma. Mubaarak Musammaa asiin dura gargaarree jara kana waliif finnaa jennaan hintaloon gabbaatee maal jette? Ani hin barbaadu. Hin barbaadu. Anuu nama gargaara sa'atii kanatti. Anuu nama gargaara jette sa'atii kanatti. Har'a ammoo maal jetti? Yaa Oromoo, yoo rakkattan rakkannee dhugaa himaa. Si galee, nama fayyaa hin qabne, nama morma hin qabne, nama hudduu hin qabne, nama mannoo hin qabne nutti fidina dhaabbata hin qabne. Yoo rakkattan, yoo kaleen isin dhukkube, yoo mataan isin dhukkube, koottaa isin gargaara. Amma immoo gabbaate ani jaarsa kiyyatti galuu barbaada, akka musliimni na godhee miti, jaarsi kiyya nan ganne jette. Eenyu si gargaara ree? Ishii nu arrabsaa nuti nu arrabsaa si gargaarra? Si arrabsaa, nu arrabsaa si gargaarra? Akka isin na gootanii miti, akka isin maalii na gootanii miti, jaarsi kiyya nan ganne. Si haa gatu hin jenne nullee, huddu gasi bahee jenne malee jaarsi si haa gatu hin dubbanne nuti. Waa'ee jaarsi kee si gatu si dhiisuu hin dubbanne. Hudduun ta'e gabbaate gabbaate jenne nuti. Si galee, dhumate dubbii ciroo dhumatte jette warri Harar. Dubbii ciroo dhumte. Hudduun ta'e gabbaate gabbaate. Dhumate kala. Hallaqe. Hayi. Maal girgirrii uumtan? Amma immoo waan tokko dhagayan. Ijoolleen Baalee Agaarfaa tuqaa jirtan hudduun isinirraa cittu. Maal Baalee Agaarfatti afaan bantan? Dulloonni biyya Arabaa kana ufuma sadaqaa barsiiftanii ijoolleen. Wallahi likki takka takka ammoo an Baalee taate malee odoo nama biraa taate muka itti haa cabsitu jedhaan. Amma Baalee Agaarfaan nama jabaadha. Nama ijoolleen sikkoo mandoo asirraa qabdu keessaa jabaa. Garuu dullattiin takka gadi baatee maal jetti? Baalee nya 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 yoo giiftii sii kennuu baate maal fidda? Bushti giiftii isaatiif arrabsama. Wallahi gisee takka takka nama aarsa. Kadhaa barsiiftanii ufuma ijoollee akka hin dalaganne mana madaamiitii yaaftanii warri biyya faranjii kunillee gaafa jarri isin arrabsite sukkaara nutti hin kaasinaa. Nu lubburraa isin jaalanna, giiftii nuu kennitanii nuu kennuu baattanii I don't care. An amma Baalee wallahi ni jaaladha. Waa naa kennee waan guddaa naa godhee miti. Si galee, waan guddaa naa godhee miti. Garuu gaafa ammoo dulloonni takka takka gadi baatee ijoollee teenya warra giiftaraa kana asirraa galchitu, iluu ariitan, maayii ariitan, maayiin gosti faamilii deebite deemte dulloota kadhaan rabbii asirraa osoo dalagattu na ala abu shaklak illii wajahak illii quuma hal. Arabni maal jedha beektaa gaafa mammaaku? Dulloota biyya Arabaa kana keessaafuu warri Dubaay kun baddani bar baddan. Wallaahi warri Dubaay kun baddan. Rabbii dhageeffadhu, warri Arabaa maal jedhaan beekta? Haadha horma kabiira min aljidd duqdu kabiir haadha haraam alay يوقف الوجه الناس. هذا arabni gidee mammaaku jechuudha. يوقف هذا كبيرة شيبة توقفها على وجه الناس jedheen gaafa chiikata nama arrabsina. Haay, dhuga rabbi dubbachuuf jechuun nama aarsa. Dulloonni suuraan isii waggaa 21, waggaa kun waggaa 3 moo 4 akkanumatti suuraa biraatu ka'uun beekne akkamitti nama arrabsiti? Akkamitti Baalee arrabsiti? Bush bush farfar dak dak. Baalee nuti Baalee waa nuu godhuufi miti, ni jaalanna. Bakka akka namummaa isaa, jabummaa isaa jaalanna. Maal abbaa keessanii afaan itti bantan bushti?